على رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب نواقض الوضوء. باب نواقض الوضوء jechuun baaba waa wudu'a diiguuti jechuudha. نواقض jechuun jammu naaqidin waan balleeysu, الوضوء jechuun wudu'a duraan qabdu waan balleeysu jechuudha. Ayyee, maal faatiitu wudu'a balleeysa waan jiru as keessatti haasa'uu deemna yaa. أنس رضي الله تعالى عنه قال: Anas irraa odeeffamee qaala ni jee Anas: كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, saabonni ergamaa rabbii ni ta'an على عهده Ayyee, gaafa ergamaa rabbii san keetti, alaa zamanii jechuuf deema, yeroo ergamaan rabbii jiran sanitti ni ta'anii jechuudha. Alaa aadii kana maalitti deme? حديث حديث مرفوع. Hadiisa marfu'a godhuudhaafi alaa aadii ja'aa jedhan gaa. Alaa aadii jechuun gaafa zamana ergamaa rabbii jiran san oddootuma isaanii jiranuutu ya. ينتظرون العشاء Ishaa'ii ka'ee gantaan saabonni حتى تخفف تخفف حتى تخفق jechuun hanka jallattutti, رؤوسهم mataan isaanii hanka jallattutti ishaa'ii eegayya. ثم يصلون. حتى تخفق jechuun حتى تميل jechuudha baramma, hanka jallattutti, رؤوسهم mataan isaanii hanka jallattutti ka ishaa'ii eegan ta'an jechuudha. ثم يصلون. Eeganaani salaatan kaanii kanuma mataan isaanii jallatte. ولا يتوضؤون. Hin wudu'atan akkanaa jaanii salaataaf. أخرجه أبو داود. حديث أبا داود baasee, وصححه الدارقطني, daaraqutniin hadiisa kanaan qulqulluudha je'eeni. في مسلم. Maanaan hadiisa kanaa في مسلم, وأصله jechuun hundeen hadiisa kanaa, yookiin وأصله jechuun ma'anaan hadiisa kanaa jechuudha. في مسلم jechuun muslim keeysallee ni jirti jechuu. Ma'anaan isaa maal jechuuf deema reemma? Mugaatiin wudu'an diiduu jechuuf deema. Amma kun duuba wanni inni dubbate mugaatii qofa dubbate, حتى تخفق رؤوسهم hanqa mataan isaanii jallattutti jee jechuudha. Mee lafziin isaa في مسلم, muslim keeysatti maal jechuu jira? أقيمت صلاة العشاء jee, salaanni ishaa'iidhaan iqaamamte. فقال رجل hanqalmattuu gurbaan tokko ni jee ergamaa rabbiitiin: لي حاجة, ani dhimmaan qaba yaa ergamaa rabbii je'ee jaan. Eeguma salaanni iqaamamte booda, فقام النبي صلى الله عليه وسلم, ergamaan rabbii ni ka'e, يناجي gurbaa kana wajjin maqoo yookiin mataa ba'uudhaaf, suuta isaa wajji haasa'uudhaaf ni ka'ee jaan. حتى نام القوم jechuun hanqa ummanni rafutti, أو بعض القوم yookiin gariin ummataa hanqa rafutti jedha. Lamma kuni lafziin muslim maalin irraa abbarte? حتى نام القوم, hanqa ummanni rafutti, أو بعض القوم takkaa gariin ummataa. ثم صلوا jechuun eeguma rafan booda ka'anii salaatanii je'e jechuudha. Riwaayaan beekiidhaa maal jettiinumaa? كانوا يوقظون للصلاة, salaataaf dammayfamanii rafanii kutan jechuu kennitii jaan sun. حتى إني لأسمع, waan kaanan dhagayutti, لأحدهم غطيطا jee, tokkoo isaaniitiif huursaa hankaan dhaga'utti jeegaa. Namoonni gariin inumaa hugachiiseetuma huursee jechuuf deema. وفي رواية رواية يحيى القطاني, رواية يحيى القطان odeeyse keeysatti, فيضعون جنوبهم ja, cinaacha isaanii lafa kaayanii jechuudha. Cinaachuma isaaniitu lafa kaayaniiti rafan, gariin isaanii inumaa ni dammayfamanii je'e jechuudha. Amma duuba riwaayaalee walit dhudhuftee maal jechuu kennite? Hirriibni wudu'an diiguu jechuu kennite jechuudha. ولكن من بول وغائط ونوم je kitaaba baaba باب المسح على الخفين keeysatti hirriibaaf hin baafannu je. Saniifuu amma maali wajji lakkaayochitti? Sagaraa wajjiin hirriiba lakkaayo jechuudha. Hirriibni نواقض wudu'aatii jechuu kenne machitti jechuudha. Duuba asitti imma hirriibni wudu'an diiguu jechuu kenna. Hadiisa lamaan akkami walit jammii goona jennaan, hirriibni wudu'a diigu sun hirriiba keeysatti abbaan if wallaaluu jechuudha jaan. نوم مستغرق jechuu, hirriiba keeysa seenee abbichi keeysatti if wallaaluu yoo taate wuduuni ni diigama jechuudha. Duuba reemma asittis كانوا يوقظون للصلاة jennere, salaataaf dammayfamanii je, hirriibaa ka'an jechuuf deemaa miree. Saniifuu namoonni gariin yoo ija walirra kaa'e if quban qabu ta jettuufi malee, حتى إني لأسمع لأحدهم غطيطا jette. Duuba riwaayaan garii isaaniitiif huursaan kan dhaga'utti jette. Duuba Huursaa jechuun namoonni gariin mataa lafa keenyaan achumaan huursuu eegalaa saniifi malee nooman mustaghriqi jechuun maqaa wudu'a diigu sun. Kammoo asitti wudu'an diigu jechuun jirru noomun khafiifun jechuun hirribaaf fallii jechuudha. Kani waan namni haasa'u faa dhageessu ijji tee wal qabdeetuma kanuma si huursitu waan namni si duubaa dubbatu ni dhageessaa. Wanti jabduun takka yoonii fi argamte ni dhageessaa janga. Meeqa kana fiji. والحديث دليل حديث نقول رقادا على أن النوم يجون الرمل إذا لم يكن مستغرقا جي يوني في خيسان كتم الله ينقض الوضوء وضوء تيغو ججو خنا. وقد دل حديث صفوان بن عسال في الباب السابق حديث صفوان عسال كما دور دبر سنة كتلشا على انتقاد الوضوء وضوء ديغمو بالنوم مطلق أول ما غلطو الرمل كما تاتت وضوء ديغا ججو خنا جانسون فيومل حديثه حديث صفوان بن عسال ولكن من بول وغائط ونوم حديث جيسون مالي رقم صفة مقبا على النوم المستغرق جيشورا الريبة خيزة أبتشف واللالبانا جمعا بين الحديثين حديث الأجوالك أبني جيشورا هو يقال تكاني جامع إن النبي صلى الله عليه وسلم أراد بالنوم في ذلك الحديث إرقما ربي حديثا كيتي ريبني النبانو النوم المعهود الريبة بكما halkan ol deebi'anii rafasanii jechuudha. فإن صحابة صحابوني كانوا نتان قد رفوا النوم الناقد الريبة وضوء ديقسن بيخن من غير الناقد يجون خوضوء دين الرا أدى بيخوترا فلم يوتججون ناجمني إلى البيان والتوضيح غير دبي فباسوداتي هناجمني جتشودا. أما دوب سنيفو حديثوتا الريبني وضوء ديقا جؤوفي kammoo hirribni wudu'an diigu jechuu kennu walitti hoggaa araarsinu maal jenneen hirriba namtichi keeysattiif wallaale baanaa jechuu hirriba cufaa miti. Kammoo wudu'an diigu jechuu kennu kun noomuun khafiifun jechuun hirriba affallii keeysatti namtichiif wallaalle yoo wanni guddoon takka hojjetamte kan dhaga'u jechuuf deema jechuudha. Ayyo Aishaan irraa odeeffameen jette ayyo Aishaan. Ni dhufte Faatimaan intalti Abii Hubeysii ni dhufte jaanan magaaya. Gara ergamaa Rabbii ni dhufte Faatimaan intalti Abii Hubeysii. Ni jette yaa ergamaa Rabbii ani tun imraatun jechuun intaloodha ustahaadu niin dhangalaafamaa jette jaanan magaa. Istihaadaa jechuun maal jechume dhiiga fayya dhabaa jechuudha magaa wanni deemnuuf. Dhiiga fayya dhabaatii tunarraa yaa'a jechuuf deemti. Dhiiga baatiidhaa odoo ta'in amma maal jennee dhiiga saniin maal jedhaniimme maqaan dhiiga sanii istihaadaa yoo jedhamu namni dhiigni sun irraa yaa'u immoo mustahaadaa yoo jedhamu mustahaadaa jedhama jechuudha namni sun. Inni jechuun ani imraatun jechuun intaloodha. Ustahaadu jechuun niin dhangalaafama. Haadal waadii jechuun maal jechuu lagni yaa'e jechuudha. Saniifumma ustahaadu jechuun niin dhangalaafama. Dhiigaatii tunarraa yaa'a jechuu wasana malee jechuuf deemti gaa. Falaa xuuru jechuun narraan dhaabbatu dhiigni sun. Salaataniin dhiisamoo akkam yeroo dhiigni sun narraa yaa'u akkasitti. Qaala jechuun ni ergamaan laa lakkiin dhiisissanii jechaa yaa. إنما ذلك جينتي إنما ذلك كاف كسرة تو كبجچودا إنما ذلك يجون دين خيسوني إرق ججون دم عرق جان الكلام على مضاف بكتن أوان قتم يجل جچودا دم عرق ججون ديغ هدات جان ديغ هدا يسمى عادل ججون عادل جامع مموت جچودا. Amma hiddi sun maal jedhamu maqaan isaa aazil jaaniini. Fi aksal farji jechuun qaama saalaa kanarraa gama gararraa kanatti argamaa jiran dhiiga hidda aazil jaamee moggaafamuuti jechuudha. Walaysa beeyti jechuun dhiiga baatiidhaatii miti inni kun. Hayya walaysa beeyti jechuun dhiiga aadaa sanii miti inni kun dhiiga hiddaatii jecha nama gaa ergamaan. Faayidaa akbalat jechuun hoggaas garagalte. Heeydatu jechuun yeroon duratti dhiini baatiitiin dhufu sun hoggaas garagalte. Salaata firraa dhiisi kanaa jetteen salaatiin. Hoggaachi garagalte yeroon duratti dhiini baatiitiin dhufu sun. Agsilii anki dama jechuun dhiiga firraa dhiqi jechuudha. Gusla waajiban jechuun dhiqaansa dirqamaa san. Kun imma maal jechuuf deema duuba aadaadhaan beekii jechuun intaloon tun. Intaloon aadaan beekii abaduu immoo dhiini fayya dhabaa sun yeroo hunda walit dhaabbatee irraa yaa'a jechuudha. Aadaa isiitiin waan beektuuf aadaa sii keessa maaliin beekti maasiisi yeroodhaan beekii jechuudha. Dubartoonni waan kanaan mokkorame dubartoota sadii jedhaniini. Tun amma eenyu isiin? Faaximaa binti Abi Hubeeshiiti jechuudha. Faaximaa bintu Jaash. Kasim? Faaximaa bintu Abi Hubeeshiiti. Faaximaa intala Abi Hubeeshiiti jechuudha. Tun jari lamaan hafe gana dhufuu ta'an amma harma gadi fiduu ta'a. Abatu walumaa galattu maal jechuuf deema duuba dhiiga aadaadhaa dhiini ta'in dhiini biraa yookaan qaama keessaa kayaa'u yoo taate jechuun magaa. Dhiiga heeddiidhaatiin inni sun dhiiga heeddiitiin tokkoo miti jechuudha. Maal ta'uu qabdi dubartoonni yeroo san ta yeroodhaan beektu yoo taate yeroo gaafa duraa dhiini baateetti dhufu san hoggaa geesse salaata kanuma firraa dhiifti jechuudha. Hoggaa immoo gaafa duratti guyyaa afurfaa yookiin guyyaa shanfaa karraa yaa'u yookiin guyyaa jaafaa karraa yaa'u yoo taate hanqa san lafa teessee xiqquma aadaatiidhaa sanitti salaata dhiiftee jechuudha. Hoggaa guyyaan sun dhumee kaatee qaama dhiqattee dhiqatinsa dirqamaa san jechuudha. Walumaa galattuu salaanni waan dhiiga baatiidhaan ta'e dhiiga biraatiin hin kufuu jechuuf deema jechuudha. Amma duubaree nawaaqida wudu'aa keessa jirra. Waa wudu'a diigu keessa jirra. Hadiisni Anas kareefuun tanaa maaliif dhufeme? Waa wudu'a diigu jennee haasa'u jirra. Hirriibni qallishaan hirriibni xiqqaan wudu'an diiguu jechuu kenne inni. Eeysaan walitti deema baabaa wajjin. Karaa faallaatiin galchuu deema jechuudha. Karraa gadii kunoo duuba. Dubartiin dhiini dhiiga aadaatiin achitti dhiini biraa dhiini fayya dhabaa irraa yaa'e jechuuf deemamma. Kan irraa yaa'e dhiini sun wudu'a diiga malee maal hin balleessu jechuuf deema. Salaata namarraa hin kuffisu jechuuf deema jechuudha. Faqsilii anki dama jechuun dhiiga firraa dhiqi eeganaa garagalii salaati. Hadiisa Bukaarii fi Muslimiitiitu qaba. Mee qatti aanu fi dhimmaasiisi yaa. Walil Bukaarii jechuun Bukaariidhaaf ni jira. Eeganaa wudu'adhu likulli salaatin dhufa salaataatiif wudu'adhu jeejana jeesan keeysatti. Wa ashaara leela summa tawadda'ii jeejan ergamaan. Eeganaa wudu'adhu eenyuun akkana jedhe? Faatimaa binti Abi Hubeeshiitiin jee jechuudha. Summa tawadda'ii jechuun eeganaa wudu'adhu. Likulli salaatin cufa salaataatiif wudu'adhu. Maaliif? Dhiini sun wudu'a diiga malee dhiqaansa qaamaa wajjabsiisu cufa salaataatiif wudu'adhu je'eeni jechuudha. Haaya mee deemi. Wa ashaara jechuun ni akeeke qubalaate muslimun jechuun muslim qubalaate jedhan. Ilaa annahu gara ta'uu isaatti qubalaate azafaa riwaayaa tana tadhiise jechuudha. Summa tawadda'ii likulli salaatin riwaayaa jettu tana niin dhiisee jechuutti qubalaate jechuudha. Amda jechuun beekaa kadhiise ta'uudhatti qubalaate. Ilaa annahu jechuun ilaa kownihi jechuudha. Gara ta'uu isaatti hazafahaa jechuun riwaayaa Bukaariidhaa tana kadhiise ta'uu jechuudha. Amdan jechuun beekaatiin dhiisee jedhe jedhan jechuun magaa. Maal jemee Muslim? وفي روايته وفي حديث حماد جيجان وفي حديث حماد حديث حماد بن زيد خيزتي حرف تركنا عمدا جيجان jechoota beekaa dhiifneetu jira jeejan amma Muslim. Maaliif dhiisanii ruree Muslim bakka sanatti? Hadiisni Hammaad ibnu Zeydii fi Hammaad ibnu Salimaatii miti jechuudha. Bukaaruu odeeyse hadiisa Muslimirraa ka Bukaariidhaatiitu irra sharxiin isaa jaba. Duuba Bukaariidhaati sahiihummaan isaa qulqullummaan isaa irra jabaadha. Kani Bukaariin odeesse Muslim maaliif dhiise dhiiroo? Muslim wanni dhiise maali jammee maaliif dhiise? Itti fufa. Muslim wanni dhiiseef Hammaad ibnu Zaydi sun gurbaa jabaadha jedhan. Nama waan qabellee gad hin dhiifne, gaafa Bukaariin jiru san dardara jechuudha inni. Zamana Muslim kana keessatti jaarsi turkufeeti laafee wanni dursun hundi jalaa kutte jechuudha. Saniifuu dullumataa san laalee sanii jecha dhiisee jaan Muslim. Waan biraatiif miti jechumma. Saniifuu riwaayaan jabduudhaa siin jaga. كنت رجلا مزاء. هذا يدل على أن الاستعادة حدث ينقض الوضوء، ديني فيتبا غرتي حدث وضوء ديقو ملي. وهذا هو الغرض من إيراد الحديث في هذا الباب سنجمع هنا سوينه خناق أبوان تاتيفو. وفي حديث عماد نرفل تركنا عمدا جاجي جولا. وفي حديث عماد، حديث عماد كيسا نجرة حرف تركنا عمدا ججون ججوتا بيغات إفني جراجا نسائي مالجي لا أعلم وأن بيقو آدم ججون نم تقول لي ذكر خدوبته في هذا الحديث ججون حديث غنا نما دبتن بيقو رواية نجي ثم تودعي تجتو تنا نما دبتن بيقو جي جنتين إن مالي غير حماد بن زيد، حماد زيد مالي نما برا خدوبتن بيقو جي جن حماد زيد يو دبتن قو دوبا حماد سن إنيو راو دي بخاري داتي ترى ترى جيتشودا. سنيفو نما جبادا مسلم تيسو نسا مالي غافا مسلم سن نلاف جارسي دلوميتي جارتا تطرعا تي سوبا سنتي ديسي مالي وان براتي فنديفني جاني ديمي دبين بكا جرتي جيتشوف ديم نما. سنيفو تيني فايد أبا وضوء بليس مالي بكارتا قاما وجب سيسو جيتشوف ديم نيجورا. وعن أبي طالب رضي الله عنه قال علي أبي طالب الراودي فمي قال جوني كنت رجلا مزا كنت جوني سجالي جيجا غربا مزي ممئو هدماتون تهيجي جيجورا مزي جيجو ممئو جيجورا غربا مزي مزاء جيجون أمثلة المبالغة جانين شديد المزي جيجورا كثيرة جيجون غربا مزي هدماتون تهيجي ممئو خيدماتون تيجيغا نينا ججي المقداد من الأسود جيجون مقداد الماء أسود الكندي غجا مسنين أججي جما مقداد كون كمي مقداد ابن الأسود نين أججي جيغا ما. أيه صلى الله عليه وسلم إرقما ربنا غافة جودة نينا ججي إرقما ربنا غافة مقداد سن إرقما ربي جفيه جتو مزيزا كيستي الوضوء جتو وضوءاتي تجرا جتورا وان كان مو ديرات أبا مالي دبرتوني قبو جا خطابني قرين وانتنا ملا منيجيتاك مزي لما ودي سدي جتورا أما مزي دافي ودي غراغر ما مالي مه مزي إسين جامتو يروا كم نمر راياتي يروى كم نمر أباتي مه كنت رجلا مزاء والمزي يجو مزي نجامخن ماء أبيض يجو بشان أدي يجو دا بشان أدي لزيج يجو قهور الناو يجو مغا هوغا كانت تجمال جاني أركفة يجو مغا ركيق يجو قلا دغرو يخرج يجو نبا عند الملاعبة هوغا دبرتوتا وجين تبعت باجي چورا وذكر الجماع يچون هوغا والقنمتي سالا يا يادت ماسيسي قلبي خيس هوغا تي اوفت دفاجي چمغايني وإرادتي هوغاني في والقنمتي فيتي دفاتي جانما ماء أبيض بشان أدي جچورا مغا أدينيا قبا بشان سني أبدو مو إني لذي جچون ني هو تناوا هو jechuun maal jechuudha? Wal harkisa inni kun wal jala deema maal fakkaata amma qillee lukuufaa fakkaata jechuudha. Sanii wajji wal fakkaata kuni mazyii jaamee beekama. Yeroo akkam namarraa bahu hoggaa dubartootaa wajjin taphattee Akkasuma maasis hoggaa teessee wal qunnamtii saalaa yaadatte yoo wal qunnamtii saalaa feete sirraa ba'a jechuudha. Wadyiin ammaasiis suni bishaan isa kanarra qallaadha ammaasiis. Bishaanuma kaan fakkaata ammaasiis halluun isaa halluu adiidhaa miti jechuudha. Halluu adiidhaa miti isa kanarra furdina qaba lakki. Isa kanarra furdina qaba halluun isaa adiidhaa miti jechuudha. Yeroo akkam baasun jennaan yeroon inni namarraa bahu hoggaa ba'aa faa fuute sirraa ba'a jechuudha. Gizee dadhabdee faa namarraa ba'a. Hoggaa jimaa qaban namarraa bahu sun maali? Wadyiidha moo mazyiidha? Wadyii jamaa sunis kunoo. Gizee jimaa adii faa qamaate namarraa ba'a. Namoonni jimaa adii heddummeessan yoo inni kun irraa ba'a oolee cobxuu qaba garagaleen maatiif. Isuma kanaatiitu qaama keessatti hafee dhagaatti ta'a. Maal ta'a booda wilichi booda cidhaaniitiitu dhiita'uu eegala jechuudha. Saniifuu jimaan bakka tanaanis rakkina fiduu deema namoota garii irratti firraa dhiisaa jiini. Amma maal jechuuf deema duubaree bakka sanatti Miqdaad ilma Aswad maaliif ajaje Ali ibn Abi Xaalib? Maaliif isa ajaje yoo jenne intala isaatiitu na jala jiraa jeejan amma gaa sodaa soddaa jaaniin. Saniifuu waan soddummaa naaf inni wali qabnuuf jechaniin sodaadhee dhaqii atummaan naa gaafadhu je'een jechuudha. Ilmi takka idaa hoggaa nama dhiftee nama biraa ergitee naa gaafadhu jechuun ni jira jechuudha. Amma inuma Ali ibn Abi Xaalib hadiisa biraa keessatti maal jee? Hanqa duudi kiyya nama bakka qottiin dhiqadhee jemma isii tanarraa. Dhiqaansa wajjabsiisi jeetuma inni yeroo hundanuma dhiqataa hanqa duudi kiyya nama bakka qottiin dhiqadhee jee jechuudha. Mazyii irraa dhiqate jechuun magaa inni. Amma duuba maal jemmaa asiiti? Inni kun yoo qaama tuqe yoo huccuu tuqe ni dhiqamuun dhiqanta jechuu irratti maasiisi hadiisa muntakal akhbaar keessa jiruu jira. Bakka inni tuqe san bishaan itti dhangalaasaa jaa jechuudha. Isuma san irraa istanjaa godhuu qabda. Istanjaa gizee gootummoo qaama saalaa qofa odoo hin ta'in isa qaama saalaatti aanu sanis dhiquu qabdaa jaan. Kun ta'ee inni dhiquu qabda walumaa galattuu jechuudha. Saniifuu bakka inni tuqe san ni dhiqnaa jechuuf deemna amma. Maal qaba? Najaasaa qaba jechuudha. Najaasaa mukaffafaa jala galaa jechuuf deema. Saniifuu istanjaa godhuu si barbaachisa. Akkasuma maasiif bakka inni tuqe san bishaan irra dhangalaasuu qabda. Akkasuma maasiif wudu'a diiga. Saniifuu wudu'a kee guutuutti irra deebitee wudu'achuu qabda jechuudha. Mazyiis ta'ee wadyi walumaa galattu wanni qara lamaaniin bahu jechuudha. Fedhu raammoo ta'a, fedhu bishaan fedhe ta'a, fedhu waan fedhe ta'a wanni qara lamaaniin bahu yoo cirrachallee ta'e jechuudha amma. Yoo cirracha bishaan keessa dhuydee akkasi bahu sanillee ta'e maal godhuun nu barbaachisa jechuudha. Wudu'a ni diigaa jechuudha wanni nuti yaanuuf. Al-khaariju mina sabiileyni inni karaa lamaaniin bahu wudu'a diigaa, hirribninis akkasuma wudu'a diigaa, dhiigni dubartoota irraa yaa'us akkasumatti dhiiga baatiidhaa kan ta'e sun wudu'a diigaa jechuudha magaa. Jarreen kana hundaa'u maaltu wali qabatame? Al-khaariju mina sabiileyni isa karaa lamaaniin bahuuteetu wudu'a diigaa jechumaa wali qabaa deemi. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أيها عائشة راو ديفمي أيها عائشة راو ديفمي ما مال جتگا أن النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي جايا قال بعض نسائه قبل جتوني دونگته غري دبرتوتا ساني دونگته غري ورا ساني دونگته جايا ثم خرج إلى الصلاة إيغاناني بإلى الصلاة غرا صلاة بجايا لم يتوضأ ولم يتوضأ جتوني وضوء نيجان إرجمان قبل جتوني دونگته بعد نسائي غري دبرتوتا سا غري ورا ساني دونگته جتودا ثم خرج إلى الصلاة إيغانا غرا صلاة نبي ولم يتودع يوجد أن يجتورا مي سند ساد بدو حديث خنا أخرجه أحمد وضعفه البخاري حديث خنا أحمدي تي تباسه وضعفه إسان لا في سجن البخاري يجون بخاري حديث خنا نلا في سجتورا مال تو خيت جرا لا في سديرو قال في المحرر جانما Lamaa kanaan lamana ta'e bar. Amdan jaa amdan. Qaala fil muharrar jechuun muharrar keessan ni jeejan. Warijaaluhu mukarrajun lahum jechuun fi sahih. Hadiisa qulqulluu keessatti illee ni odeeyfama warri hadiisa kana odeeysan. Waqaala nasayyu nasayi ni jee. Leeysa fi haadhal baabi je. Hukmii dubartoota yookiin jaartii tuquun wudu'a ni diidimoon diidu juu kana keessatti haasanu minuu keessa kanarra bareedaadhaan jiru jeejan. Walaakinnahu mursalun. Akkasuma wajjin hadiisni kun hadiisa mursali jechuudha. Musannifeen ni jee musannifeen eenyu Ahmad ibn Hajar jechuudha. Abbaan buluugaa ni jee ruwiya jechuun hadiisni kun ni odeeffame. Min asharati awjuhin karaa 10 odeeffame jedhan. Ana Aishata jechuun ayyoo Aishaarraa jechuudha. Wahuwa muqarrirun jechuun hadiisni kun ni masakkara lil aslii aslii gartee waan jalqaba ta'e takka maali mee sun min anna lamsal mar'ati dhalaa tuquun dubartoota tuquun laa yanqudul wudu'a wudu'an diigu waan jiru san gajjabeessa jechuudha. Amma duuba hadiisni karaa 10 dhufee jedhan. Karaa 10 san keessaa mee karaan tokko maal jechuudha. Ayyoo Aishaan isumarraa odeeffame maasiis. Ayyoo Aishaan guyyaa tokko ergamaa Rabbii biraa dhabeetiin dhiiroo eeysan na biraa kutee Maariyaa bira kute moo gabritti isaa san bira kute moo jeetiin ka'ee barbaadu seene jette. Kanaan isaa salaata jiru harka kiyya fuudhee akkana rifeensa keessa kaa'ee laalee akka mataan jiidhaadha jechuudha. Ergamaan yeroo sanii hoggaa salaata irraa bahu laqad akhazaki sheeyxaanu kinaan jeeya. Sheeyxaanni kee waa si qabee naan jee jechuudha. Ay maali an sheeyxaanaan qabaa jennaan eeni qabdaa bar. Ati hoo anis niin qaba jeen imma. Ay kiyya sana immoo Rabbiin naaf islaamesse malee ee jee jedhan ergamaan. Kunis tokko amma hadiisa biraa keessatti akkasuma lafaa keetiin barbaadee dhabe jette. Isumaa salaata jiruun fuudhee harka kiyyaan faana isaa tuqee jette miila isaa jechuudha. Kuni maal jechuu kenna reemmaa? Isaa salaata jiru faana tuyxe jechuudha. Saniifuu jaartiin qaama abbaa manaa tuquun wudu'an diiguu jechuu kenna jechuudha. Akkasuma maasis ergamaan maal jette maasis? Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam yoggaa lafaa kee salaata halkanii salaatu an akka janaazaattiin isa fuula dura akkana labbaa galee rafaa jette. Ergamaan hoggaa sujuudaa deemu an isattiin gad diriirfadhaa miila kiyya qunxuuxeeti akkasittiin miilarraa ol kontoonfadhaa jette imma. Kunis maal jechuu kenna duubaree haadha mana fi tuquu wudu'an diiguu jechuu kenna jechuudha. Walumaa galatti wanti inni kana jiru hadiisni karaa 10 dhufee jira jechuudha. Ammoo duuba oolaa mastumun isaa ayata quraanaa kajuu sanoo. Oolaa mastum jechuun yoo tuyxan annisaa jechuun dubartoota yoo tuyxan kajuu sunoo. Abdallah Abbaas ayata quraanaa sana hoggaa fassaruu lamsii san maaliin fassare? Jimaa'iidhaan fassare wal qunnamtii saalaa jechuudha. Mulaamasaa jechuun mufaalaa jechuudha jan. Mufaalaa jechuun waan nama lamaan hojjetamu jechuudha amma. Isii keessa maaltu jira? Wal qunnamtii jira jechuudha. Saniifuu jimaa'iin fassaree Aliyyu ibn Abi Xaalibiis akkasuma oolaamastumun isaa jimaa'iin fassaree jechuudha. Saniifuu tafsiirri Abdallah Abbaas nuuf gaya jechuudha. Oolaamastumii mufaalaadha yoo jettan maal jee warri dubartoota tuquu wudu'anii diiga jiru waquri'a bilamastum jee qiraatii garii keessan lamastumii jira jechuudha. Yoo tuyxan jee walam yamsasnii basharuun hin jenne duuba Mariyamaan walam yamsasniin harkaan tuquu jechuuf hin deemtu jedhan amma. Falamasuu bi'eeydiim hin jenne jedhan isaanis ammas. Odoonii fi kaanee quraana samiirraa buufnee waraqaadhaan buufnee falamasuu bi'eeydiihim yoo harka isaaniitiin tuqan jechuu kenna jechuudha. Bakka sanitti isaaniif gargaaren magaa. Maal goona duuba lamsiin tuqichuma harkaatiinis fassaramee jira jechuudha. Nuti fassaariin Abdallah Abbaas tafsiirummaa isaatu nuuf gayaa ni fudhannaa jedhan. Mee maal jeemmaa? Wamaanaa qawlii ta'aalaa hiikkaan jecha Rabbii oolaamastumun nisaa kajuu sun aljimaa'u je. Jimaa'i kamaa qaala ibnu Abbaasin akka Abdallah Abbaas jee wa Aliyyun jechuun akka Aliyyi ibnu Abi Xaalib jee. Wa yu'ayyiduu jechuun dubbii teenya tana gajjabeessa jedhan. Tuqichi haadha mana fi tuquu wudu'an diigu jechuu hadiisu Aishata intal Bukaarii jedhan. Hadiisni Aishaa ka Bukaarii bira jiru anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii kaana yusalli billeyli. Halkan lafaa ka'ee salaata waya mu'taridatun jechuun isii labbaa galtee ciiftu. Fi qiblatii karaa qiblaasaa labba galtee itiraadal janaazatti kuma janaazaadhaatti. Faayidaa araadaa yasjudu jechuun hoggaaniif sujuuduu fedhee غمز رجلا jechuun miila siidhaatti qunxuuxaa janga. Fataqbidu akkasin miila qunxuuffatti ol deeffatti jechuudha. Maal jechuu kenniree amma kun? Jaartii fi tuquu wudu'an diiguu jechuu kennee jaan amma. Warri immoo haadhuma mana fiituu tuquu wudu'ani diigaa warri jiru. Hadiisota kanaa kanaan maal jaaniini? Iitimaala qabaa jaan. Maal iitimaalli? Isaan lamaan jidduu huccuun jiraachuun malaa jechuudha. Akkamitti taati mee namni waa barbaadu tokko huccuu harka maratee barbaada? Ayyoo Aishaan gizeemma lafaa kaatee deddeemtee ergaa waa barbaaddu san hoggaa rifeensa akkana fuutee quba siidhaa rifeensa keessa keeysu san asirraa shaafiyyaan maal jetti? Rifeensa tuquu wudu'an diiguu jetti immoo isheen. Akkasuma maatii xifaanaan tuqe kajuu sanoo haa'ilaan ta'uu malaa jechuudha. Adillaan itimaala qabaannaan ragaanuu ta'uu hin dandeessuu jedhan. Namni waa barbaadu tokko huccuu harka maratee hin barbaadu dhaabbaa jiini jemma jaraan. Saniifuu maal jechuu fudhanne nuti achi dhaamee walumaa galatti haadha mana fi tuquun jarri kun lamaan warra addan fagaanne. Akkasimi saniifuu haadha mana fi tuquun wudu'an diiguu jechuu harkannee jedhan. Maal jemmoo asirratti Ahmad ibnu Taymiyaadha. Sheekul Islaam Ahmad ibnu Taymiyaa jechuudha. Tuqichi haadha mana fi tuquun wudu'ani diiga ja'amu sun yoonii fi fedhiidhaan tuqe jechuudha. Fedhiidhaan yoo tuqe wudu'a diiga malee tuqinsi nagayaa akkanatti namni waafaa barbaadu jecha wal tuqu kun kanuma akkanumatti harkaan wal qabatan kun wudu'an diiguu jee jechuma inni. Adillaa lamaan walitti araarsuuf akkas goonaa jemma. Shookaanii maal jemmaati dubartoonni biraa hokkami jee. Mee waa'ee haadha manaa garree abaduu. Haati manaa wudu'an diiguu jennee garree dubartoota biraa tuquun oomoo ni diigamoo hin diigu. Obboleeyyanii fi haadhaa fi kana kana tuquun hin diigu sun beekamaadha. Dubartoota ajnabiyyaa biraa hoo ajnabiyyaa biraa maal goota? Maal goota? Makiinaa faan kora jettee amma fakkeenyaaf warraa bitachuufaaf harki wal tuqamma. Akkasii miree saniifuu sunis baraatan asliyyaadhaa jedhe. Aslitti wanni hundinuu halaal ta'uudha. Wanni hundinuu wudu'a diiguu dhabuudha jechuudha. Abaduu immoo yoo beekaatu itti haraami yooniif immoo harkumaan akkanuma waliin bu'ee sanii jecha wuduun hin diigamuu baraatan asliyyaadha. Shookaaniin akkana jee irraa gale walumaa galattu. Dubartootumaa tuquun wudu'an diigu jennaa jechuuf deema jechuudha. Ahmad ibnu Taymiyaa immoo maal jee adillaa lamaan walitti araarsuuf tuqichi wudu'a diiga ja'amu sun yoo fedhiin ta'e jenne. Qabbalummaan kunuu kaatiruma isii faa tolchuuf jecha dhufuu danda'a kun amma. Isuma faa gammachiisuuf ta'uutu mala malee sanii miti siin jaga. Sheekul naa ta'u? Wal jajjabeessiti. Hayyee keessumoo kanaan tokko dheeraan tokko dheeraan. Sheekun akka. Da'iifun alarraa jiisin jedhu hadiisni maanuu akkaataa irra caalaadhaatitti inni kun da'iifa jechuudha. رواه أحمد وأبو داود والترمذي وابن ماجه ودافع الإمام أبو داود بقوله هو مرسل. إبراهيم التيمي لم يسمع عن عائشة شيئا ولما قالت أوفي أوفي جتشودا مالي الراجل دير الرابودة وماذا فقد سأل حديثا الشيخ شاكر والشيخ الألباني جمع حديث ما كان أو رواية له أدى تولد فتوجه لالني قل قل رجان وانظر باسا جتشون waa'ee waan kanaa kitaaba guddaa keessatti deebii irraa laalii. Maal nuyi jabeeffatu jabeeffatu. أيه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا هريرة راودي فمير كما ربي نجي. إذا وجد أحدكم تكون كيسن غار كجي في بطنه شيئا غراسا كيست شيئا جچون قريو غار كجچودا فأشكل عليه قريو غار كي وا غرا كيست غاي بار كجچو وان براتي فندمو شيئا جچون قر جلال مغران كجي غري قريو غار كي فأشكل عليه غاي شكسي سيچوم وني سويا أخرج منه شيء واترابه مومان بان جچون غاي شكسي أخرجني بيمو منو شيء جتشو واترا بيمو أم لا جتشو نمبان جتشو نقايسة شكسيسة فلا يخرجن من المسجد مسجد الرام بين كنا جي جتشو دا أما دوبا من المسجد كوني من إطلاق المحل وإرادة الحال جان بوتا دبتيتي وام بوتا سنكيتتي وجت مرافة جتشو دا من المسجد جتشو من الصلاة جتشو ديما جان حتى يسمع صوتا. رواية برا رابين مسجد جتشون صلاة جتشو ديما مسجد خيسة جراتي فما فكين أيوات الرابان مسجد الراباتا جتشو فندمو جتشو دا فلا يخرجن جتشون بين من المسجد صلاة الرام بين جتشو دا حتى يجد أنكار كتي حتى يسمع صوتا حتى يسمع صوتا أنك سجلي وان سرابي أجوتي جتشو دا أو يجد ريحا يوخي أنك فولي يوخي شرفتا أركتي أجانك أركتي صلاة الرام بيني جتشو دا أخرجه مسلم. حديث مسلمي تباسه جان مال جتشو دي مما namni tokko yaqiina wudu'a qabaachuu isaa yoo beeke shakkiidhaaf jecha wudu'a isaa san wudu'ni kuyya kun diigame je'ee jala muruun qabu jechuudha. Wudu'a qabaachuun isaa yaqiina eega ta'etti shakkiidhaaf jecha yaqiinni sun deemsifamuun qabu jechuun magaa. Salaata keessa sheeyxaanitti dhufee waan akkasii san hoggaa fidee qalbii isaatti darbee ni kijibdaa ji'uuni jechuuf deema jechuun magaa. Shakkiidhaaf jecha salaata irraan baanuu jechuun yaqiina yoo beekte malee sagalee waan sirraa ba'u yoo dhageesse akkasuma ammaas foolii yookiin ajaa waan sirraa ba'u yoo dhageesse malee hin ta'u salaata irraa sanii jecha ba'uun hin barbaachisu. وعن طلق بن علي Maal jechuu deema ree maasis hadiisa kana keessatti gama jalaatiin wanni kara lamaaniin ba'u wudu'a diidii jechuuf deema jechuun magaa. Hadasni wudu'a ni balleessaa jechuuf deema. Yookaan sagalee dhageessu taate yookaan takkaayis ajaa waan sirraa ba'e yookaan dhageessu taate wuduuni keessun ni badaa jechuuf deema jechuun magaa. Hayyee. وعن طلق بن علي رضي الله تعالى عنه قال Xalqii Aliyyirraa odeeffame qaala ni jee xalqiin kuni قال رجل gurbaan tokko ni je'ee jee jechuun qaala jechuun ni jee rajulun gurbummaan ta'e tokko jechuun gurbaa beekamaa miti kun gurbaan tokko ni je'ee مسست ذكري masaltu zakarii qaama saala kiyyaatiin if tuqee jee jechuudha. أو قال Oo qaala jechuun takkaa'oo ni jeeya. الرجل يمس ذكره Arrajulu gurbaan tokko yamassu jechuun if tuqa je. Zakara'uu qaama saala isaa if tuqa gurbaanii الصلاة fi salaati salaata keessatti if tuqaa je. عليه وضوء Isarratti wuduuni dirqama mookamii jee jechuudha. Fi salaati salaata keessatti qaama saala saafaa if tuqa jechuudha. Salaata keessatti isa sayyaatti if tuqa innummaanu. Isaaniin kun warra huccuu takka fa'aan salaatuu jira jechuudha. Fakkeenyaaf guduu hidhatee jechuudha huccuma takka fuudhee faqiirummaa yookiin hiyyumaaf jecha huccuu takka bicha akka asiin darbatee asiin walitti deebisee guduunfee ka salaatuu jira jechuudha. Saniifuu inni kun gizee kana jefa harki qaama saala isaa tuquun ni mala jechuudha. Arrajulu gurbaan yamassu jechuun ni tuqa. Zakara'uu qaama saala isaa if tuqaa je. Alee wuduu jechuun wuduuni isarra ni jira moo hin jiru jee jaan amma gaa. قال النبي Sallallahu alaihi wa sallam ergamaan rabbiin jeeya. لا Laa jechuun lakki wuduun irratti hin jiru je. إنما هو بضعة منك Innamaa huwa jechuun qaamni saalaa sun humna sirraa taate jechuudha. Bada'atu minka jechuun qaamuma keetii barkuni. Akkuma harkaa fi miilaati je. Akkuma gurraa fi funyaaniiti je. Saniifuu wudu'an diiguu qaama saalaa tuquunii jee gaamma. أخرجه الخمسة وصححه ابن حبان. Hadiisa jara shananiitiitu baasee, Ibnu Hibbaan hadiisa kanaan qulqulluudha je'ee janga. قال ابن المديني. Ayya, Ali ibnul Madiiniidhaan je, wawa Sheekul Bukhaarii. Ibnul Madiinii jechuun Ali ibnul Madiinii jan. Aliyyi ilma Madiinii ni jaamu sun Sheeka Bukhaariidhaa katee sun ni je'ee jechuudha. أحسن من حديث بسرة. Huwa jechuun hadiisni kun haasanu bareedaadha je. Min hadiisi Busrata jechuun hadiisa Busraa haganaa dhufaa jirurra isa kanaatiiturra bareedaadha. Ali ibnul Madiinii maal jechuu deema? Qaama saalaa iftuquun wudu'an diiguu jechuuf deema jechuudha. Hadiisni wanni inni kenne sanuma, qaamni saalaa akkuma qaama kaaniiti, isa tuquu wudu'an diiguu jechuu kennuu deema jechuudha. Mee hadiisatti aanu fidimmaas. عن بسرة بن صفوان بنت وعن بسرة بنت صفوان رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Busraa intala Safwaan irraa odeeffame, ergamaan Rabbii jetteen magaayisiin. قال: من مس قال jechuun ni je, من مس ذكره je. Namni qaama saala fi iftuqe jechuudha. فليتوضأ. فليتوضأ jechuun haa wudu'atu jee jechuun magaa ergamaan. Mee tuqichi kun tuqicha akkam baana dhiiroo? Haa ilaan maletti kan isa gisii fi isa jidduu girdoon hin jirre jechumoo? Hadiisa Abi Hureyraa keessatti من أفضى بيده إلى ذكره بدون حائل jaa jechuun suni haa ilaan maletti jechuudha. Kasii fi isa jidduu wanni gaarraju yookiin dawoon hin jirre jechuudha. Akkanuma ka'ee namni if tuqe فعليه الوضوء jechuun wudu'aatiitu isarra jira jechuudha. Hadiisni sun hadiisa Busraa binti Safwaan kana gajjabeessa jechuudha. Amma hadiisni kun lamaan wal dhabe jechuudha. Hadiisni Talqii Aliyyi qaama saala fi tuquun wudu'a ni diigaa je. Hadiisni immoo Busraa binti Safwaan qaama wudu'an diigu jedhu sun. Hadiisni Busraadha immoo qaama saala fi tuquun wudu'a ni diigaa jechuu kenne jechuudha. Bakka tanarratti maal jedhaniin ulamaa'onni? Talqii Aliyyii kana nama inni ta'ee hin beeknu yaa. Keeysi isaatuu nuuf hin gallee jechuudha. Mee bakka tanarratti Bukaariin maal jenne? أخرجه الخمسة وصححه Hadiisa jara shananiitiitu baasee. صححه الترمذي. Tirmiziin hadiisa kanaan qulqulluudha je. وابن حبان. Ibnu Hibbaanis qulqulluu godhe jechuudha. قال البخاري: Bukaariin ni jee jechuudha. وأصح شيء في هذا الباب. Hadiisni kun irra qulqulluu hadiisaati jemma. في هذا الباب jechuun hukumii tana keessatti jechuudha. Baaba نواقض wudu'aa jechuu odoo hin ta'in, في هذا الباب jechuun في هذا الحكم je. Qaama saalaa tuquu wudu'a ni diiga jechuu keessatti isa kanaatiitu cufarra qulqulluudha. Ali ibn Madiini mooree funtana haasanu je. Hasan jechuu fi asaa jechuu wal adda jechuudha. Isa kanaatiitu hadiisa Qalqii Aliyyiitiitu irra bareedaadha jenne. Bukaariin ammoo dhufeeti sheekuma isaa sanuu injifatee jechuudha. أصح شيء je. Irra qulqulluu hadiisaati je. في هذا الباب hukumii tana keessatti jechuudha. Saniifuu Bukaariin maal jechuuf deemare? Qaama saalaa if tuquun yoonii fi haa ilaan malee tuyte jechuudha. Yoo humaa harkarratti hin jiraatin tuyte wudu'a ni diigaa jechuu deemamma. Duubaree من مس jechuu malee namni tuqe je. Bakki tuqaniin tunoo eeysa jechuu bakki baanu. من أفضى بيده hadiisa Abi Hureyraa sanirraa beeyna. Harkaani baanaa jechuudha. Harki kunoo duuba asirraa kaasii hanqaasiitti harkuma jaama. Bakka tami jechuun bakki wayiin tuqan sun eeysa. Keeysa sanachaatii jechuudha amma gaawwani deemnuuf. Walumaa galattuu qaama saalaa tuquun wudu'a ni diigaa. Heeyyuwa. Hadiisa Busraarra katalqii kanaatiitu irra gaariidha je. في هذا الباب je. Nama jee wal dhabee bar. Katana jee Ali ibn al-Madiniiti Sheekha Bukaarii. Kakana jee Bukaariidha. Saniifuu Bukaariidhaatiitu irra fudhatama qabaa jechuu deemna, maal jechuu deemna mee? Jechummaan jaanuu wal adda jechuudha. Ali ibn al-Madini haasanu jee. Kun ammoo garagalee Bukaariin maal je asahu shay'in je jechuudha. Hin qabu ta'e. Hin qabu hin qabu hin qabu kee. Kunoo. Haasawee jira mee fi wajji laalla. Hadiisni xalqii Aliyyi maal jechuu kenne. وقد لما أنه لا وضوء من مسير رجل جسده ججو فكذا لا وضوء من مسير ذكري. ومن تأمل في هذا الكلام من بقتنا قال الله علم أن هذا الجواب خرج مخرج القياس ججو والاجتهاد، وهو ينبئنا بما أن حكم مسير ذكري لم يكن استقر إذا كنفيا ولا إثباتا ججو الناس جينما. غافا حديثني تلقي علي أوديفمو qaama saalaa tuquun wudu'ani diigamuun diiguu jechuu wanni haasawame wanni himame inumaa hun jirtuu jechuu kennaa jee namni keessa kan lallaale. Mee eegee gaddeemummaas hadiisni waa'ee hukumii qaama saalaa tuquu dubbatee hadiisa busraati malee hadiisa xalqii aliyyiitii miti jaa. Mee kam walee annaazal hadiisa maasis hadiisa busraa kanaatiitu arja'u من حديث تلقين جچودا إساتي ترى قل قلودا حديث تلقيرا من يسوس سيتو خرا قل قلومات والقوة جبينياتين. فقد سرى الأئمة المتقنون أمثال الشافعي ورك شافعي أبي زرعة أبي حاتم دار قطني بيهقي ابن الجوزي حديث تلقي علي ضعيف جان. حديث بصرى دامو قل قلودا جان. ابن المديني نچو تالي دوبا حديث تلقي علي تو حديث بصرى رجبما يروج فلم يقبلوا إراو نمن فوت انجرو سنجاغا. وقد روي يجون ديف مجرا منا 18 صحابيا صحابوتا خدا سديت راو ديف مجي ما يؤيد حديث بصرى وان حديث بصرى غجبيسو صحابوتا خدا سديت راو ديف مجرا سنجما. شفتم ما شيخنا حديث بصرى وديسنو رجال صحيحين شيخنا حديث بخاري في مسلم أوديسني جان. حديث تلقي علي فليس أحد منهم نم تقول إنسان من رجال ما شيخنا بخاري مسلم رانتان يجورا تعرف بخاري في مسلم صحيح شيخنا حديث تلقي أوديسرا هين أوديسني نما إنسان يجورا. ورمو قام سالا يفتقو غدواني بل سجورا أبو هريرة فان جل جل يجورا وهو أسلم أبو هريرة إسلامه بعد قدوم تلقين بست سنين أو أكثر جچودا. إيغا تلقي علي أمنتي سينه وغا جامو وغا باية تاي بودا دفه جچودا. فإن تلقا جچون تلقي كان قد جاء إلى المدينة كان مدينة دفه في أوائل زمن الهجرة جلقب هجرة دفه غافة إرغمان ربي مسجد جارو جيرو دفه إيغا ناني ديبي غربي يسا يمامت ديبي جچودا. أبو هريرة إسلامويتي إيغا وغا جهاتي وغا تربفا إسلامويني وإنما يؤخذ بالمتأخر دون المتقدم جي نما بودا دفه قبنا سين جامع إني ولما قالت مال جان تلقي علي جيغان نما على سابقو نتم بيني جچودا. نتي أسرا واني فدن نقام سالا تقون وجواني بليسا جچو فدن جچودا. أما دو بري أسرتي واني دبتامي ذكر قفا دبتامي كجمي kadubartoota oo dubbatame akkasuma maasii duburiin oo dubbatamtee jirtiire hadiisa maasiis ka lafzii farjiiju jecha farjiijuun ka odeeffamee jira jechuudha. Sammuun takal akhbaar shookaanii faa keessa laaluu dandeessanii walumaa galattuu jechuudha. Ka fuula duraa kanaas ta'ee ka duubaa saniis ta'ee yoonii fi iftuu wuduuni kee ni bada. Ahmad ibn Taymiyaa bakka sana irratti maal jee maasiisi hadiisa lamaan hoggaa jammii walitti goonu jee hadiisa alqiyaaliyyi sayya jennee yoo fudhanne akitti jammii goonu nama fedhiidhaan shaawaadhaaniif tuqe baana malee tuqichi nagayaa akkanuma fi gufachuudhaa kun wudu'an balleeysu jammiidha. Inni sunis karaa jammii irraa tokko kunoo inni kun kana jaasirra jira. Yujma'u bayna hadiisi busrata wa hadiisi alqiin hadiisa busraati wa hadiisa alqii jidduu بأن الناقد يجون إنه وجود يقصون هو المسؤول خاص يجودا tuqinsa ispeesifikii ta'e sani murtaawaa ta'e Alladii tataarraku bi shaawatu ka fedhiin lubbuu namatti kaatuun san jechuudha. Amma almasula ammummoo tuqissa simpilii ta'e san kamasi baqiyyatil aadaa kumoomna kaan tuquuti falaa naqda fiihi je. Wudu'a diiguun hin jiru. Yoo hadiisni xalqii aliyyii qulqullu jettee fudhatte akkas jechuudha. Hadiisni xalqii aliyyii bareedaadha jettee yoo fudhatte akkas jettee waliif fayyiftaa. Yookiin kan hadiisa xalqii aliyyii ulamaa'ota baay'ee didee Busraa binti Safwaan bakka tam teessee odeessite. Madiinaa teessee bakka burqaa ilmii keessa teessee saabota dila san jidduu teessee odeessitee jan hadiisa kana. Saabonni tokkolleen isii irratti hin qabne jechuudha. Isii wajjin inumaa'u saabota 18tiitu waan kana odeesse maatiis. Saniifuu hadiisni kanumaatiitu irra jabaadha. Qaama saalaa iftu hin salaatinii. Qulqullinaaf hin deema maal godhuuf hin achiif eeggadhaa jettaati. Kasimi iftu ixa taanaan gara galtee wudu'a kee wudu'attaati eega qaama dhiqattee fixe booda. Ulamaa'onni gariin maal jedhan dhiqaansa keessatti inumaa qaama guutuu bishaan firran naynee yoo dhiqanne sanumaatiitu wudu'a hunda shaffanaa jedhanii fixan. Akkasittis ni dandeessa. Isuma asiin makaatee fakkeenyaaf bishaan tokko kaatee seentaati. Kasimi bishaan seentee qaama dhiqatte taanaan isuma kanaatiitu wudu'aas fixee. Kanuma jalatti dhiqaansuma jala seenaa dhiqaansee fi bu'aan guddaadha. Wudu'a xiqqaa saniif jala fudhachuun dadhabuu. Sanuma gayaa. Yookiin kaan ammoo yoo shakkiin si keessa jiraattu taate maal goota? Hoggummaa dhiqaansarraa baate booda wudu'a taate waan akkasuma wayii jabaatti. Ayya deemi. Eeywa. Sunoo kam ta'a? Nuti kana asitti haa ta'u jirru qaama saala ifii haa ta'u jirra. Kasimi? Kanamaa haa ta'utti hin jirru ammaas. Kanamaa tuquun ni diigamuun diigu qajuu ummaatis hadiisa biraarraa harkanna jechuudha. Saniifuu kanamaa san jala seenaa kanamaa san tuquunis akkasuma wudu'a ni diigaa jedhaniini. Kajoolleetis eessa dhaquu deema duuba isuma san jala geessitaa. Eeywa. Bakka sanaan akkamiin walitti deemaa? Saniifuu istanjaa fi wuduun walitti hin dhaabbatu waan jiru himuudhaaf barsan. Jecha maatii warri fiqii yookiin shaafiyyaan jette sun. Asimi? Saniifuu ayya deemi. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أيها عائشة راو ديفم يرجم ربي قال من أصابه قال يجون جمن أصابه جون نمني إساك أبيجي قيء جون حقيسان نمني إساك أبيجي ما نمني إساك جون إني ديم ما نمني حقيسان إتلو فيه جون ديمغا أو رعاف جون تكايس فنوني جونا namni funuunni isa qabe jechuudha. Kadiini funyaan keessaa yaa'e. Oo qalasuun jechuun yookiin bulgaan jechuudha. Haqqisaa fi bulgaan wal adda jechuudha. Bulgaa jechuun ijoollee faayyaatiitu qaba. Yeroo gariin maatii hoggaanii fi qochumaan sosso'een se'aa. Gubbuma sanarraa bishaan tokko faan dhufa jechuudha. Ka jijjiirameen ammaatiniitiitu dhufa. Oo qalasuun jechuudha. Yookiin bulgaan namni isa qabee jechuudha. Yookiin mimmi'oon namni isa qabdee jeegammaasiisiya. Falyansarif jechuun haa garagalu salaata isaarraaya. Haa wudu'atu inni kun garagalee wuduun isaa badee jira. Eegana haa jaaruu je. Alaa salaatii salaata isaarratti haa jaaruu jechuun salaata bakkuma duraan itti dhaabe san irraa kaasaa jechuuf deemama. Yoo duraan rakaata lama salaatee jiraate salaata irraa garagaleetuma maal godhaa wudu'atee wudu'a guuttatee waan isa tuqe sanii sirraa dhiqee akkasitti salaata bakkumatti dhaabe sanirraa kaasaa. Wahuwa jechuun haala inni fi zaalika insiraafi jechuudha. Garagaluu san keessatti salaata irraa bahuu san keessatti laa yatakallamuun afaaniin hin dubbanne je. Yoo dubbate badee jechuun deema jechuun salaanni. Mufsidaata salaata waan salaata balleessu kan hin hojjanne garagalee wudu'atee fixatee achumarraatti kaasaa. Wahuwa jechuun haala namtichi salaata jiru sun. Wahuwa jechuun haala namtichi suni fi zaalikal insiraafi jechuma. Salaata irraa garagaluu san keessatti laa yatakallamu afaaniin hin dubbanneeni. أخرجه ابن ماجه. Hadiisa Ibnu Maajahitiitu baasee. ضعفه أحمد وغيره. Ahmad ni da'iifsee hadiisa kana wagayruhu namni biraatis ni da'iifsee jechuudha. Maaltu keessa jiraa da'iifsan dhiiroo? Da'afahu Shaafi'iyyuu Imaamu Shaafi'i ni laaffise jedhan hadiisa kana. والدار قطري يجون دار قطري ni laaffise لأن رفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم hadiisa kana ol fuudhuun gara ergamaa Rabbii غلط jechuun dogoggora guddaadha jee. والثواب jechuun akki caalaan irsaalu mursalummaa hadiisa kanaati jechuudha. Hadiisni hadiisa mursalii jechuuf deemna. Hukumii kennuu ni danda'a duuba. Waa garii keessatti hukumii isaa bakka jirti, garii keessa bakka hin jirtu. Maal jechuuf deema inni? Funuunni wudu'a diigaa jechuuf deema. Akkasuma haqisaanis wudu'a diigaa jechuuf deema. Ammoo masjiin akka wudu'a diigduu hadiisa Ali ibn Abi Taalib san irraa beeynee san san lafa nuuqaa akkuma jirutti jechuudha. Bakka taan ammoo hukumii jechoota kaan keessatti hukumii ni kennuu hin dandayu. Mee gabaabaa keessatti jiru. Aan irraa gabaabsu dubbii. Eh? Fuula garamii. Asirratti dubbata kun wayee. واعلم أن انتقاد الوضوء دون ديقه من المسجد مسجد وضوء ديقه متفق عليه سنرت ولي قلن جرا بين الفقهاء هيون دنور ولي قلن وأما من الكيا كسا والرواف فنونة والقلس بلغا فقال بي جماعة نمونيان كي تكجاني ولم يقل بي آخرون نمني بران تبني چورا وكذلك اختلفوا في جواز البناء على الصلاة صلاة بكت قابن الراتي دي بان جورتي ولا بني جيران والحديث ضعيف مرسل حديث المغلة تلافات مرسل ومعارض للحديث سيأتي حديث تقول كل براون داوجي والدر رابط فلا تقوم به حجة اتناجمنو إن بربانو غنا إن فين ويسمعو هذا منورا سنيفو يجمع فنوني ودوني ديغمون ديغو حكتا ودوني ديغمون ديغو بلغا ودوني ديغمون ديغو خجورتي حجة ما بريدة تقول لك أمنو يجمع نتي abadu mazina kawdu adiidu hadiisa qulqulluu biraarraa beeyna namtichi kun duuba wanni kanaa yotti dhufte salaata isaa san bakkatti dhaabirratti deebi'amootiin deebi'u keessatti wal dhabaa jira jechuudha. Saniifuu salaata jalumarraa yotti deebi'e irra wayyaadha. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم جابر بن سمرة راو deeffame gurbaan tokko ergamaa Rabbii ni gaafate. أتودعو جتون ني وضوء هي غافته جان من الغنم فور ايداتيف جتني وضوء موكم هي غافته جچودا انا ان شئت ان شئت يوفيت اي وضوء جيني جچو مرغمان ان شئت جچو رمال تو نفودما درقما متي جچو رما وضوء هاريون فچو سنة دا جچو دموغا فور نياتن أنا أتوضأ من لحوم الإبل أتوضأ ني وضوء ما في فون غالات جتني وضوء داي جيجان قال نعم إيه وضوء دوجيني جتشم إرجمان خنا غيزت إنشي تنجنني ما جتشو خن فون غالارا وضوء چون ترك أما جتشو خنا جانغات راوني فرانو حديثوني برا خلا فجر مال تجرا تودعوا مما مست النار جي وان إبتي تويكيف جتشا وضوء دادا جيجان أما فكينياف ashiitaa faa gizee nyaattee wooma ibiddatti waadan takka jechuudha. Wooma ibiddi tuyxeefuu wudu'adha. Suni jalqaba amantiidhaati jaan. Gara duraa sun jaameeti eegana laaffi.